Rabbi du'aa'ii teena nutti gad hin deebisin. Rabbi, yaa Rabbi, Laa tarudda amiin. lana du'aa'a yaa Rabbi. Laa tarudda lana du'aa'a yaa Rabbi, amiin. Ya Rabbi ya Allah. Rabbi, amiin. Walaa Amiin. tuqayyib walaa tuqayyib ya Allah. Walaa Amiin, tuqayyib ya lana rajaa. Ya Rabbi ya Amiin. Allah. Ya Rabbi ya Amiin. Allah. Ya Rabbi walaa. Amiin. Ya Rabbi ya Allah si kadhanne walaa tuqayyib lana. ولا يا رب تكيب آمين. لنا دعاء يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا رب آمين. نمت يا رب. Hadiisa rasuulaa kan sanada jabaa, amantiin islaamaa ifaan dhaabne qaba. Akkamitti karaa namni baase qaba? Abbaan agadate ilmi jira qabaan rasuulati jaaree deeme eessaan jaba. Diiniin gad dhaabbannaan duniyaan maal abbaasaa? Nama Rabbiif kenne isatu badhaasa. Kiyya gaaf kan maal jedheen? Nabi Ibrahim alayhi salaam Nabi Ismaa'ilii maal jedheen? Wayta manaaba argee "Inni azbahuka fanzur maazaa taraa" jennaan maal jedheen? Allahu akbar, bar diini bar. "Fanzur maazaa taraa" jennaan, "Qaala yaa abati fa'al maa tu'mar satajiduni inshaa Allahu min as-saabiriin" jedheen. Abbo, Allahu akbar. Abu Anas keenya, Rabbiin gartee ilmaan akkasii Rabbi isinii haa kennu gartee. Amiin. Yaa aabboo, waan Rabbi itti isin ajaje dalagi jedheen. Obsaa ta'uu kiyya ni argitaa, waan Rabbi itti si ajaje dalagi jedheen. Abboo, eega gorra'i Rabbi isin jedhe na gorra'i jennaan, akkasitti Rabbi hoolaan bitee mire, hoolaan bitee bar. Warri diinii akkanaa beek. Subhaanallah. Abu Anas keenya, ilmaan akkasii Rabbi isinii haa kennu. Sheeka keenya, ilmaan akkasii Rabbi isinirraa haa baasu. Amiin yaa Rabbi. Abbaa ijoollee ilmaan akka gartee Nabi Ibraahimii kennee Rabbi isinirraa haa baasu. Gartee warra diinii walitti dhaabattan Rabbi isinii haa kennu. Abbaa keenya, abbaa ijoollee, akkuma nu kheyrii isinirraa hinnu tana kheyriin teessan ta Rabbi bira geettee Rabbiin biratti gartee Amiin yaa Rabbi. jannata Rabbi argattan Rabbi isin haa taasisu. Rabbiin isin haa taasisu. Haadha ijoolleetii waliin isin haa tolchu. Ilmaan teessan waliin Rabbi isin haa tolchu. Alaan isin haa tolchu, kanaan isin haa tolchu. Warra Rabbi isa tolche fuulatu ifa. Warra jaartiin itti qajeelte fuulli isaa yoomiyyuu hin ifa. Warri gammachuu qabu. Abboo, isin gammachiisee Rabbi isin hin naasisin, darajaa keessan isin ol haa fuudhu. Tokko tokko Rabbi keenya gaafanne gabroota teetiif, yaa Rabbi, nu gabroota teeti. Yaa Rabbi, si gaafanne, yaa Rabbi, nu milkeessi abbaa ijoollee. Yaa Rabbi, abbaa ijoollee nu milkeessi. Yaa Allah, nu milkeessi yaa Rabbi. Irraallee jaaladhu, manaanillee alaanillee, yaa Rabbi, nu milkeessi yaa Rabbi yaa Allah. Itti nama keessa mootii arshii si gaafanne, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Yaa Rabbi, si gaafanne, yaa Rabbi, nu milkeessi yaa Rabbi yaa Allah. Ijoollee teenya gartee ta akka Haliimaa, ta akka gartee obboleettii teenya ta isi aantuu tana argitee, warra gubbaa jirullee warra jala jirullee, yaada keessan tokko tokkoon isin Rabbi isinuun beektani, Rabbi ni beeka. Abboo, hajaan teessan tokko tokkoon Rabbi isinii haa guutu. Yaa ijoollee teenya warra jala kana teessee tap tap godhaa jirtu, share godhaa jirtu. Nama mana Abu Anas keessa seene dhiisi, ka ganaa mana Abu Anas dhaqa jedhee deeme dhufaa jirullee Rabbi nu haa milkeessu. Yaa Rabbi, nu milkeessi yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Rabbi, nu milkeessi yaa Rabbi yaa Allah. Ka akka Abu Fadlii kennaa, yaa Rabbi, nu milkeessi. Abboo, Rabbi isin haa milkeessu kaaboo. Tatu nama milkeessaa bar. Abboo, bar Rabbii kana yoo kadhatan, gabrichi yoo Rabbii ufii kadhate, Rabbii kenna qabnaamaa. Yeroo mara harka Rabbiin jalaa gad hin deebisina. Yeroo mara Rabbiin waa gaafiin dhiisina. Bar Rabbiin kenna nama hin tuffatu. Gosa namaa hin laalu. Qalbi matee laala malee gosa gartee nama akkamirraa baatees hin laalu. Abbaa akkamirraa baatees hin laalu. Afaan kam dubbattaas hin laalu Rabbiin kenna, subhaanallah. Attaqwaa haa huna, akkuma rasuulli jedhan salawaatullaahi wasalaamu Rabbi alayhi. Rabbi asuma si laala, sadri matee si laala, keessuma kee si laala. Keessa keenya Rabbi nu haa tolchu, obboleewwan kiyya. Rabbiin keenya keessa keenya yaa Rabbi nu tolchu, yaa Rabbi, keessa keenya nu tolchu, yaa Rabbi, keessa keenya nu tolchu. Yaa abboo, Rabbi isin haa tolchu. Duraa duuba keessa Rabbi isin haa tolchu. Duraa duuba keessa Rabbi isin haa tolchu. Duraa duuba keessa Rabbi isin haa tolchu. Yaa Allah, yaa Allah, si gaafanne mootii arshi, yaa Allah. Argitee, halkan hadhaa kun halkan yoomal ahadiiti. Allahumma yaa Rabbi fi laylatil ahad, yaa Rabbi, guyyaan hadhaa guyyaa laylatil ahadi, guyyaa gartee halkan gidir sanbataati, si gaafataa jirra. Laa tarudda lana du'aa, yaa Rabbi, du'aayi teena nutti gad hin deebisini. Laa tarudda lana du'aa, yaa Rabbi. Laa tarudda lana du'aa, yaa Rabbi, yaa Rabbi ya Allah. Walaa tukayyib walaa tukayyib ya Allah. Walaa tukayyib lana rajaa ya Rabbi ya Allah, ya Rabbi ya Allah, ya Rabbi walaa ya Rabbi ya Allah si kadhanne walaa tukayyib lana. ولا تكيب لنا دعاء يا رب يا الله يا رب يا الله يا رب يا رب نمد قد لماني يا رب نمكن يا رب يا الله يا رب نمن يا رب نملكيس يا رب يا الله. يا رب آمين. Yaa Rabbi, du'aayiiti gaafataa jirra. Mana du'aayiiti jedhani, hadha pirogiraama biraan qabnu jedhani, Rabbiin jala harka qabanna jedhani. Yaa Rabbi, gabroonni teessi gaafataa jirti. Yaa Rabbi, nu milkeessi yaa Rabbi ya Allah yaa Rabbi ya يا Allah. رب آمين. اللهم في ليلة العهد، اللهم في ليلة العهد، لا ترد لنا الدعاء يا رب يا الله، لا ترد لنا الدعاء ولا تكيف لنا الرجاء يا رب يا يا الله رب آمين. ولا يا رب تكلم لنا الرجاء يا رب يا الله، ولا تسكن جسدنا يا رب يا الله يا رب يا الله. آمين. اللهم ادفع عنا، اللهم ادفع عنا كل هم وغم وبلاء يا رب العالمين يا رب يا الله. آمين يا رب آمين. يا رب، gaafanne si gaafanne, mootii aalamaa si gaafanne rabbii. آمين يا رب. Yaa Rabbi, si gaafanne, mootii aalamaa, waa hedduu ajaa qabna. يا رب آمين آمين. اللهم في ليلة العهد لا ترد لنا الدعاء ولا تخيب لنا الرجاء ولا تسكن جسدا أداء ولا يا رب آمين. اللهم ادفع عنا، اللهم ادفع عنا كل هم وغم يا وبلاء. رب آمين يا رب آمين. يا رب يا رب، si gaafanne. آمين يا رب آمين. يا يا رب رب si gaafanne، يا رب si gaafanne. آمين يا رب. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا. Haadha keenya nuu araarami، abbaa keenya nuu araarami، rabbi keenya. آمين يا رب. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اكرمهم كما اكرمونا، اللهم ارحمهم كما رحمونا، اللهم الهنا، من كان منهم ميتا، اللهم أطل عمره في طاعتك وحبب اليهم الايمان وزينهم في قلوبهم وكره اليهم الكفر والفسوق والعصيان وجعلهم إلهنا من الراشدين. يا رب يا رب، oduu abbaa teennaa haadha teennaa sitti himanne rabbiin keenya. آمين يا رب. يا رب يا رب، nuu milkeessi يا رب يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب. Ka ganda duniyaa irra jirullee rabbi nu haa milkeessu abbo. اللهم إلهنا، من كان منهم حيا، اللهم أطل عمره في طاعتك وحبب إليهم الإيمان وزينهم في قلوبهم يا رب، وجعلنا وجعلهم إلهنا من الراشدين يا رب يا الله يا الله يا رب يا الله. Warra garaa lafaa keessa jirullee, haadha abbaa keenya ka dachii keessa jirullee. اللهم إلهنا، من كان منهم ميتا رهين عمله في قبره، اللهم اجعل قبره روضة من يا رب يا آمين يا رب آمين يا رب آمين يا رب آمين. Si gaafanne، si gaafanne hajaat. آمين يا رب آمين. Hajaateena يا رب nuu baasi يا رب يا الله يا رب. يا رب آمين. يا رب يا الله. يا رب آمين. يا رب، gabroonni waa hedduu si gaafataa jirti، يا رب nu milkeessi. آمين. Gabroonni waa hedduu si gaafataa jirti يا يا رب. رب آمين يا الله آمين يا رب آمين. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هدى. يا رب آمين. ربي يا الله يا ربي يا يا الله. رب آمين يا رب. Tokko tokkoon harka jala qabattanii, tokko tokkoon imimmaan itti buuftanii, abbo rabbi isin hin kasaarsi, wallah rabbi nun kasaarsi, يا ربي nun kasaarsi, يا ربي nun kasaarsi. آمين. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا يا رب العالمين يا رب يا الله. اللهم نسألك، اللهم نسألك من رضا يا ربي ونسألك الجنة يا ربي يا ربي. جعلنا إسقافا يا ربي، كان جعلنا إسقافا جنة إسقافا، ونعوذ بك من سخطك وسخط النار يا ربي يا الله يا يا ربي. رب آمين يا رب. يا ربي يا جهنمي جلال يا الله آمين. يا ربي يا الله، أبو ربي تنعمل كده. Milkii ganda lamaanii Rabbi isin haa kennu. Rabbi milkii ganda lamaanii Rabbi isin haa kennu. Naaf taatan Rabbi isin haa jedhu abboo naaf taatan. Wallaahi wallaahi. Waa takkallee harkaan qabnu Rabbiin nu haa milkeessu. Ya Rabbi Milkii biyya lamaa amiin. Ya Allah amiin. harkaan qabnu. Ya Rabbi Ijoollee amiin. teenya ta mana Arabaati gubataa jirtu yaa Rabbi. Warra duniyaa isin nyaatu, warra duniyaa obboleewwan teennaa nyaate. Yaa Rabbi haqa jaraa yaa Rabbi nuu galchiif yaa Rabbi yaa Allah. Ya Rabbi Obboleettii amiin. teenya ta waggaa tokko of jaajaa dalagadhee dhabe jette takka asiin dura hin yaadadha. Abboo Rabbi kenna waa hedduu si biraa qabna. Yaa Rabbi nuu galchiif haqa isii yaa Rabbi nuu Ya galchiif. Rabbi Yaa Rabbi amiin. Ya Rabbi amiin. Yaa Rabbi sirratti achi kaayatanii si kadhataa jiranii gabroonni ta'e yaa Rabbi nuu galchiif yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Ya Ujoon Rabbi amiin. Ya akkuma Rabbi. mana arabaa dalaydaniin isinillee Rabbiin duniyaa akiraallee Rabbi isin haa milkeessu abbo duniyaa Amiin. akiraallee Ya Rabbi Rabbi. isin haa milkeessu. Maa waa dhabee Rabbiin isin haa milkeessu. Nama Amiin. 70 kana dhiisi abboo namni 70 ka'i keessa jiru kuni milkaa'e etiini warri alaa dhufaa jirullee milkiin fuula keessa haa dhaytu Rabbi isin haa milkeessu. Milkii ganda lamaanii Rabbi isin Amiin. haa Ya kennu. Rabbi amiin. Darajaa Ya keessa Rabbi. Rabbi isin ol haa kennee Amiin. Ya Rabbi Rabbi. isin irraa fudhatee isin Amiin. irratti dheeressee jira insha Allah. Jabaadhaatii kadhaa yoomiyyuu Rabbii kenna haa kadhannu Rabbii kennatti haa warwaannu jabaadha wanni walii dhaamnu ijoollee teen mallaqa keessan qabadha horii keessan qabadha ta sadaqaaf darbattan malee bineessi isin nyaatu Rabbi isinirraa haa qabu ka biyyaa isin nyaatullee isinirraa haa qabu isin nyaatu isinirraa haa qabu. Nama duniyaa tee gara malee nyaatu Rabbi balbalateen fidin obboleettiiti. Nama duniyaa tee gara malee nyaatu. Duniyaa teessan qabadhaa obboleewwan kiyya. Bakka mallaqa kana na jirti qalbiin nama wayii birrii itti kennee ji'a 7 akkas dura anamiin haadha keessa badeera. Niitoorkii keessa na dabarsee beekaa. Ajiib, Akkasii ajaa'ba, ajaa'ba. numa gaafadhaa nama naa qaxaranii numa gaafadhaa naa qaxaranii callisaatuma naa qaxaranii. Eegaa mee du'aa naa godha akka Rabbi naa galchu. Haqatee obboleettii.